maqaalee soomte afaan keessa. Nini sinagarta nini sinageessa teenamae teenamu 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 teenamae jenna. Haqqafatti qulfoo ishii sirxee keessaa jaalalli kee hamaa hirribaa na kaasaa. Fooree garaa keessaa saadullee qarsaa deedeedaa. Hin barbaadde taanaan damma kiyya maal rakkoo qabaree jetteeti mudhii ishii keessaa baafatteeti kana guufara isaa irratti rifeensa filatee irratti akkana gootee laatti. Subiruu beekisaa waataayee dhufee maqaalee yoo caffee wasaasee yoo caffee wasaasee dindil baay'ee guutuu yaa maqaalee yoo settee abaasee. Jillee fi hartummaa looko warra iluu looko warra iluu damma daamutiyyaa yaata warra kaalluu. Jillee fi haxxummaa lookoo warra iluu damma daamutiyyaa yaatoo warra qaalluu jedhee yoo weellisaan weellisu gara saba Oromoo godina addaa kamisee yaadaan imaluun keessan hin oolu. Biqiltuu wallooyee mukaatti. Si obsuun dadhabee mukaatti. Jaalalaan qabamee mukaatti. Maaf warra walloo kaastee yoo jettan Oromoon akkuma bal'ina lafaa fi baay'ina saba isaa aadaa lakkoofsaan hagammaatti lakkaa'amee bira hin gahamne hedduu qaba. Har'aaf aadaa Oromoo kamisee haa ilaallu. Teenamu teenamu allayyoo keeruubi kollaash kee duumessa teenambaa'ee. Teenamu teenamu dubra mudhii soomsaa kan sanbatee keessa teenambaa'ee. Oromoon kamisee aadaa Oromoota biroo irraa adda isa godhan hedduu qaba. Mee aadaa Oromoo kamisee keessaa aartii muuziqaa yeroo cidhaa sirbamanii fi sirnoota cidha keessatti mul'atan irratti haa xiyyeeffannu. Teenamu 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 teenamae yaa saalaam yaa leessa dura saalaam saalaa waala argama eessa teenamae. Yaa saalaam yaa leessa nini sinagarta nini sinageessa teenamae teenamu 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 teenamu. Yaa saalaam yaa leessa waani gana qartu gurraani nageessa teenamae teenamu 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 teenamae. Yaa saalaam yaa leessa faca faca gooti doonii baar keessa teenamae teenamu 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 teenamae. Yaa saalaam yaa leessa yaa mooqa guddaa. Ulaa dura ta'aniiti teenaamoo jedhanii yeroo teenaamoo jedhan san deete isaan yeroo dhufan sarganyuun suniin dhufanii hin ta'anii yeroo seenanii nyaatanii ban san deete ishii fuudhanii manatti gashanii baada fuudhanii manatti gashan san akkuma sanatti akkuma sirrii weeddisaa dhufanitti baada ishii manaa gabbaatte weeddisee fudhatee galaa jecha. Teenaamuun shamarranii fi dargaggoota gidduutti sirba sirbamuudha. Yeroo cidhaa dargaggeessii fi dargaggeettiin wal hirkaa fuudhanii jaalala dhugaa jiruu fi jireenya dhiiraaf dubartii gara fuula duraatti tokko taasisan aartiidhaan barsiisu. Sirbi kun qe'ee warra intalaatti kan sirbamu yoo ta'u mucayyoon heerumtu hiriyoota ishee yaamtee kan jaallatte faarsaa kan itti heerumuuf adeemtu immoo arrabsuun aadaa waan ta'eef teenaamuudhaan arrabsiti. Qe'ee warra intalaatti shamarreen heerumaaf qophoofte yoo nama jaallatte faarsitu. Yaa saalaam yaa leessa nini sinagarta nini sinageessa teenamae teenamu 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 teenamae jenna. Inni jaallatame immoo akkas jedhee deebisaafi. Warri dhiiraa immoo yaa saalaam yaa leessa nuufi hin heerumta naanaa eessa keessa teenamae teenamu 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 teenamae jedhu isaa. Hiriyoonni gurbaa fuudhuu immoo walitti tuuta'anii sagalee gammachuu fi dhaadannoo of keessaa qabuun yaa haahoo jechaa akkasiin sirban. Warra harkaa. dugana le kanatti jedhi fooree garaa keessa saadullee qarsaa deedeedda leewwan motoloo yamanii kookaa dhuguun keenya sharaabni keessanii saadullee nagaan dugana dammoo yaadama damma yaadama damma yaadama damma yaadama manga qabate damma yaadama senna garii qaba damma yaadama yaa garaa jaalate damma yaadama narra caffee bune yamma yaadama kunuu malkaa jilee damma yaadama fannifatan feeroo damma yaadama daamolii mal'isa damma yaadama feeroo rabbii jaaree damma yaadama daamolii yookeessa damma yaadama mamagaalaan jilee damma yaadama bonduu janaan jilee damma yaadama lafa gootam duuba leewwan fiiliin jarjariin teessa leewwan fiilool ijoollee teenya saadullee boonji mudhii keessa baroo baroo saadullee nagaa dargoo hin jarjarii leewwan fi waan jettu wallolta leewwan fi walloo mirga deemu saadullee mirga gara gashee baroo baroo saadullee nagaan saadugena. Gara galgala guyyaa cidhaa hiriyoonni ishee akkas jedhanii sirbu. Magaalee shaggee salaam leessa kuwaa deengoo daanaa yaa magaalee ganna lamaan keessa. Magaalee shaggee salaam leessa kukuumaanii jaa magaalee soomtee afaan keessa. Yaa magaalee soomtee afaan keessa naateeti mobeetee yaa magaalee soomtee afaan keessa. Magaalee shaggee salaam leessa yaa magaalee werwere nabara naasengaa deegorro yaa magaalee sewalgeetteneessa. Sewalgeetteneessa walgeetteen gombolee yaa magaalee magaal baddaa keessa. Magaal baddaa keessa utubaa sadii yaa magaalee kalloon cinaa keessa. Kalloon cinaa keessa lunjine yaa badoo yaa magaalee sobeeroo keessa. Sobeeroo keessa waata yeedufee yaa magaalee yoo jafee wasaasee. Yoo jafee wasaasee dendeel baay'ee guutuu yaa magaalee yoo settee yabaasee. Haga sa'a 8 hanga sa'a 9 muka taphatan jecha uummanni ijoolleen dargaggoo fi shamarran keenya sun jechaadha. Kunuunfuu yeroo isaan inni taphatamus yeroo birraa birraa fi yeroo hunda jettee watti fuudhaaf yeroo inni jiru shamarranii fi dargaggoo wal ga'anii sirba san taphatan jechuudha. Misirroonni lamman miinzota isaanii waliin guyyoota 15f mana abbaa intalaa turanii gara mana gurbaa adeemuun sirna qulfoo raawwatan. Ani maqaan kiyya Ayinaalam Sayidiin jedhama. Kun saba Oromoo Walloo keessa magaalaa Kamiseetti sirna qulfoo kan ittiin adeemsifamudha. Egaa sirni qulfoo kun as seentanii yeroo laaltan kuni boraatiidha. Boraatii. Intalli takka heerumtee gara mana ibsaa yeroo deemtu kana qabattee deemti. Kanarra rafti. Shamarran Walloo nuti dhadhaa dibannee haada kanaan tumnee kanaan walitti maknee dibanna. Rifeensi keenya yookaan dhadhaan keenya akka wayaa kan biraa akka nu jalaa hin balleessine morma keenya asirra dhiifnaa jechuudha. Kan biraa immoo as keessa yeroo dhufte sirni qulfoo kuni yoo humna qabaate ji'a 2 kan as keessa turu. Hoo humna isaa haga ta'e tokko hin eeyyamne ta'e ji'a 1 sanaa gadis immoo haga torbee 2tti. Kana keessatti shamarranii fi dargaggeessi wal arganii sirba aadaa ni sirbu. Innis isheedhaaf waan sirbu qabaa. Jaalala isaa akkamitti akka ibsatu isheenis immoo isaaf jaalala isaaf qabdu ibsatti jechuudha sirbaan. Sirna qulfoo kana yoo raawwatan sirba jedhanii sirban qabu. Mana keessan jala anaa gangalattee guduunfaa jaalalaa achitti naaf hiikte. Akkana jechaan kee giraana gabbaate ni dhuftamoo haftaa yoo milkoofte. Mooraan badhaadhaadhaa irraa jalli dikee ani sin jaalladha dheekkamee abbaan kee. Baksaan dhangala'ee midijjaa jalaanii eeboo lafa kaa'ee lole shootalaanii. Ni dheerata malee shomboqqoon waan dhalu sin jaalladha malee waa sifaanan galuu sifaanuman galaa waan dhale haa dhalu jedhanii wal harkaa fuudhanii sirban. Haqqafattii qulfoo ishii sirxee keessaa jaalalli kee hamaa hirribaa na kaasaa jetti. Inni immoo boru qayya geessaa qulfoo wal agarraa beellama siif qabe hin hafin hadaraa jedha. Baaraan baaraas qabde anarra darbadhu jaalalan siif qabu dhokseen madhaa jetti. Akkanatti sirba kanaan sirbiti jechuudha. Gama hiriyaasaatiin immoo gaarayyuun kee akkamii siif lata? Ulee jiidhaa baattee eenyuunsaa sodaatta? Gaala boquu dheeraa kan sibiila seeru sabbata kee wayya kan mudhiirra oolu kan mudhii alangee ilaalaa xaahiri jajjabaan fudhatee laafaan ija hire jedhanii faarsan. Karaan ammoo yeroo dhuftu kun kan akkanatti kanaan uffifame halkan warra misirootu keessa bula. Guyyaa immoo warri hiriyaa lamaan jaalallee lamaan yookaan immoo gaarayyuu kan jedhamu sirni gaarayyuu gaggeeffama nu biratti. Sirni gaarayyuu kun as keessatti kan kana keessatti kan waliin taphatanidha. Intalli takka jaalallee jaallattuuf kennaa kennitullee qabdi. Kennaa sanillee amma sun agarsiise baay'ee waan natti toluuf kennaa kana siniif sinii laadha. Mee damma ta'u mi'a gurraan haalaadhu jedhaan dargaggeessi. Yaa damma kiyya mi'i gurraan jalaa dhumeera jettiin yoo isa hin barbaanne ta'e hin barbaadde taanaan damma kiyya maal rakkoo qabaree jetteeti mudhii ishii keessaa baafatteeti kana guufara isaa irratti rifeensa filatee irratti akkana gootee laattiif. Kana jechuun maali? Ani sin jaaladhaa naa beekii kan jedhu ergaa dabarsaa jechuudha. Yeroo as dhufte immoo kuni boolla qayyaa jedhama. Kan shamarran walloo warri heeruman kan aarfatanidha. Aarri kun muka kanarraa kan falaxamu. Kun iddoo itti qoqqoodameeti falaxaniiti muka kana hin aarfatan jiidhaasaa. Akkuma qotamee dhufeeni gabaarra baha gabaarraa bitamee hin aarfatama jechuudha. Ergaa wanti kun bareedina namaatiif baay'ee kan namatti toludha. Kan shamarran bareechuudha. Kan qaama namaallee jabeessuudha. Uummanni shamarran ta'ee shamarran hin heerumnetti itti fayyadama kan siin jedhe. Nu biratti namoonni guguddoon ni aarfatu qayya kana. Halkan yeroo hunda aarfataniiti hirriba rafu. Intalli jaartiin waggaa 60 fuulishii akkanatti walitti hin deemu warri qayya kana aarfatan jechuudha. Akkanumatti fuulli isaanii ni beeksisa jechuudha. Hin daawwatama jechuudha. Erga aadaan keenya kana fakkaata. Ya magale werwere nabara na senga de guru ya magale se walge tenesa se walge tenesa walge te gombule ya magale magal bada kesa magal bada kesa mutuwa zade ya magale kalonjina kesa kalonjina kesa lunjine ya bado ya magale soberu bekesa soberu bekesa wada yeruve ya magale yo jabe wasase yo jabe wasase dindulwa e gudo ya magale yo sete abase. Guyyoota 15 booda sirna dhiqaa adeemsuun dhirsaa fi niitii ta'uun isaanii mirkanaa'e. Kana booda bu'aa bayii jiruuf jireenyaa gammachuus ta'e gadda waliin qooddachuu eegalu. Jannate jannate gannati. Baay'iseen si jaallaa mucaatti. Jaalala maraadde mucaatti. Si yaadeen gaggabee mucaatti. Zinaashi zinaashi yaalaashi uumamaan badhaadhe faayashi amartii diratte mormashi kan bitoo fudhatte faayashi jannatee jannatee gannati. Biqiltuu wallooyee mucaatti. Si obsuun dadhabee mucaatti. Jaalalaan qabamee mucaatti. Tenamu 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 tenamae. Tenamu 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 tenamae. Tenamu tenamu jaalala maraadhe ati eessa teessa namae. Tenamu tenamu dhukkuba jaalala dawaan argatanii namae. Tenamu tenamu hiriyaa jaalala yoom irraanfatanii namae. Tenamu tenamu imimmaan jaalala yaa'uun dhaabbatanii namae. Tenamu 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 tenamae. Jannatee jannatee gannati. Bareedduu wallooyee dammaqii. Jaalalaan maraadhee dammaqii. Si obsuun dadhabee dammaqii. Zinaashi zinaashi yaadaashi uumamaan badhaadhe faayashi amartii diratte mormashi kan bitoo fudhatte faayashi jannatee jannatee gannati. Qaananiin guddatte mucaatti. Dammaa fi aannanii mucaatti. Mi'aan kee dammumaa dammaqii. Tenamu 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 tenamae. Tenamu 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 tenamae. Tenamu tenamu alayyo kerubi kollash ke dumeessa tenamae. Tenamu tenamu dubra mudhii sonsaa kan sanbatee keessa tenamae. Tenamu tenamu ofiin heerumtaa keessa tenambae tenamu tenamu mamagaalaan jiilee kan sanbatee keessa tenambae tenamu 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 tenambae. Caasaa rooba roobu galu caasomni kiyya. Caasaa rooba roobu malee galu caasomni kiyya. Caasaa rooba roobu malee galu caasomni kiyya. Caasaa rooba roobu malee galu caasomni kiyya. Gama tolee caasaa rooba roobu malee galu caasomni kiyya. Kankee maqaan natti tolee caasaa rooba roobu malee galu caasomni kiyya. Yaada warra wanci caasaa rooba roobu malee galu caasomni kiyya. Sirbi meefoo loma tolchi caasaa rooba roobu malee galu caasomni kiyya. Caasaa rooba roobu malee galu caasomni kiyya. Caasaa rooba. Roobu malee galu caasomni kiyya. Ruufoof aganangal, ruufoof aganangal, ruufoof aganangal, ruufoof aganangal. Agole aga, aga, agole aga, aga, aganangal aganita dheedha. Aganangal aganita dheedha. Agole aga, aga, agole aga, aga, aganangal aganita dheedha. Aganangal aganita dheedha. Jille godaane kan teessoo aganangal aganita dheedha. Gadda ferraasaa dureessi weensoo aganangal aganita dheedha. Jille godaane nama godaansisa aganangal aganita dheedha. Muuni sodaate nama sodaachisa aganangal aganita dheedha. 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 Dabbalee dabboomaan daawwanne. Dabbalee dabboomaan daawwanne. Dabbalee dabboomaan daawwanne. Dabbalee dabboomaan daawwanne. Dabballee marree maan daawwanne. Dabbalee dabboomaan daawwanne. Ilmaan korma bifaa maan daawwanne. Dabbalee dabboomaan daawwanne. Wayaan sitti himaa maan daawwanne. Dabbalee dabboomaan daawwanne. Dabbalee dabboomaan daawwanne. Dabbalee dabboomaan daawwanne. Wanne dabbalee maan daawwanne. Wanne fichallaa maan daawwanne. Wanne guduree maan daawwanne. Wanne malkakkoo maan daawwanne. Wanne kichallaa maan daawwanne. Wanne dabbalee jenne kecha. Wanne guduree jenne kecha. Wanne kichalla wanne dhalattu wanne malkaakko wanne gudure wanne dabballe wanne dabballe.